Masjiidni Bin Abbaas lafee duydaa tahuun hawaasa keenya bara 2002 irraa magaalaa Torontoo, Kanaadaatti bakka salaataa fi hawaasummaa tahuun tajaajilaa ture. Hawaasni guddachaa deemuu waliin masgiidni keenyas guddachuun isa barbaachise. Alhamdulillaah arra Bin Abbaas bakka balloo bareedduu dhaloota lafaa ol deemu tajaajiltu argate. Ammoo masjiidni kun liqiin isarra jirtu hin dhumne. Amma doolaara miliyoona 3 waan dhiyaatuutu irra jira. Maallaqni guddaa. Ammoo namni kumni 15 200 lama qofa doolaara 200 lama qofa yoo kanne masjidni kun bitame. Tanaaf sagantaa live sa'a 24 guyyaa 7f walitti dhaabbattee deemtu Jummaa May 30 bara 2025 irraa eegallee gaggeessuuf deema. Live irraa gadi hin buunu hanga maallaqni kun cufamutti. Kontiraatni masjidaa July bara 2025 keessa dhumata. Gargaarsa keessan barbaanna mana Rabbii kana firraa kafallee fixuuf. Bakki kun masjiida qofaa miti. Bakka shahaadaa itti qabatani, bakka ijoollee fi dubartiin itti barachaa jirtu, bakka gaddaa fi gammachuu itti qooddatani, bakka salaata taraawihaa fi salaanni iidaa akkasuma walitti qabamni community itti gaggeeffamu. Ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam nama Rabbiif jecha masjida jaare Rabbiin jannata keessatti mana isaaf jaaraa jee. Allahu akbar. Manni kun amata dhibbaa oliif waan birootu itti gabbaramaa ture. Amma ammoo Rabbiin isa bilisoomsee Rabbiin tokko qoftiin ittiin gabbaramaa jira. Sababaa maallaqa kana kafaluu dhabuutiif mana kana bakka duraanitti ni deebifna? Liinkii tuqii amma donate godhi dirqama kee bahadhu. Mana Rabbii kana bitii mana kee jannata keessa qopheeffadhu. Hawaasa keenyaaf qormaata warra kufe yaa Rabbi nun taasisin. Yaa Hayyu yaa Qayyuum yaa Dhal Jalaali wal Ikraam, yaa Hayyu yaa Qayyuum birahmatika nastaghiith, yaa Hayyu yaa Qayyuum birahmatika nastaghiith. Laa ilaaha illa Allahul Aziimul Haliim, laa ilaaha illa Allahu Rabbul Arshil Aziim, laa ilaaha illa Allah Rabbus samaawaati wa Rabbul ardi wa Rabbul Arshil Kariim, laa ilaaha illa anta subhaanaka innaa kunnaa minaz zaalimiin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم فرج همنا وغمنا وعنا وعن جميع المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. Obboleeyyan Islaamaa, waa'een masgida Ibn Abbaas waa'ee jabaadha. Masgidni warri masgida Ibn Abbaas ni iyyate, ni lallabate. Hawaasa ofitti iyyate, hawaasa Islaamatti iyyate. Wanni kuni masgiidni kuni angafa masgiida hawaasa keenyaa ka biyya Kanaadaati akka hawaasa keenyatti. Maqaan Ibnu Abbaas jedhu yeroo dheeraa ture maqaan kun. Yeroo keessa odoo guddataa deemu masgida xiqqaa Ibnu Abbaas sanirraa Ibnu Abbaas kanatti siqe. Yeroo lama keessatti muhaadaraa goone, hawaasni keenya gammade. Akkuma beektan gaheen masgiidaa biyya faranjii keessatti masgiidni ruuhiidha. Masgiidni tirfiidhaa miti. Masgiidni bakka salaataa qofaa miti. Jiruu fi jireenya. Hawaasni keenya bakka argate jennee gammannee kajeelaa turre. Hawaasni sun hedduu ifaaje. Yoo dhugaa Rabbii taate ani ni beeka haga tokko hedduu ifaajee hedduu laffa'e hawaasni sun. Didee guyyaan deemee wal lakkaawwataadha bakka amma irra gahe tanarra gahe. Dubbiin amma waa lama qofa taate. Yoo waa hawaasa keenya lallabannee furmaata Rabbi nuu godhuu kajeeluu, yoo waa masgiinni bakka isaa ta duritti galuu jechuudha. Cherchii dur irraa bitame sanitti deebi'uu jechuudha. Waan kanaatu yaanni isaa hirriiba nu dhoorka. Isinilleen akkasuma je'een yaada. Hawaasni kiyya ka duniyaa gubbaa jirtan, ka duruu rakkoo dirmatuu beeytan, rakkoo keessaa wal furuu beeytan, rakkataa keessan bira dhaabbatuu beeytan, ar'a ammoo mana Rabbiitu nu keessa rakkate ar'a. Akka dur namni keenya wal biratti beelawee beela baafnu, ka dhukkubsate gargaarru san qofa osoo hin ta'in ar'a mana Rabbiitu nu keessatti rakkate. Mana Rabbiitu nu keessatti ar'a bakka isaa isa duritti deebi'uun isaa sodaatame. Yaa hawaasa keenya, takkaa rakkoo kanallee furmaata godhuu dhabdaniin beeytan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gargaarsaatiin isin wajji haa jiraatu bakka jirtan hunda. Namumti 15,000 doolaara 200 lama yoo nuu kenne ni dhumaa jedhan wanni sun. Mee bakka jirtan hunda abalu abalu jee isin hin lakkaawu. Masaajinni hawaasa keenyaa ka duniyaa gubbaa jirtan, masgiinni hawaasa keenyaa ka duniyaa gubbaa jirtan, keessaa'u biyya dhihaa jirtan, North Ameerikaa jirtan, Austraaliyaa jirtan, biyyoota adda addaa keessa jirtan, hawaasni keenya xiqqaa fi guddaan har'a guyyaa walitti hafanii miti. Har'a guyyaan guyyaa hamaadha. Har'a guyyaan guyyaa Rabbiiti. Har'a guyyaan guyyaa lammiiti. Waa hedduu walitti dhufe har'a. Har'a guyyaan guyyaa hamileeti. Hamileen har'a cabte umritti illee hin fayyitu. Hamileen har'a cabte masgida kana kafaluu dadhabnee masgidni kun seeran bakka ofii sanitti yoo deebi'e umritti illee mooraalii argachuu, hamilee argachuu hin dandeenyu. Qalbi caba haadhaati, haadhowwaniiti, qalbi caba dargaggeessaati, qalbi caba manguddooti, qalbi caba hawaasa keenyaati. Caphiinsi har'a caphamu moo caphiinsa hamaadha. Ani moo ni dinniina. Nin dinniina hawaasa keenya. Maqaan hamaan, amanni hamaan, barri hamaan ni baya, maqaan hamaan hin ba'uu jedhan. Har'a hawaasa keenyaaf maqaa hamaadha. Masgiida hawaasni kun biteetu kafaluu dadhabanii bakka isaa ta durii deebi'een har'a dubbii jabaadha. Akka hawaasatti illee waan hamilee nama tuqu. Akka Rabbitti illee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'maa kana isinitti tola oolee biyya baqaa adda adda irraa isin godaansisee biyya nagayaa isin geessee isin qubsiisee abbaa qabeenyaa isin godhee abbaa manaa isin godhee doolaara 500 doolaara 1000 jecha masgiinni kiyya isin biratti akkas ta'e jechuun gaafii deebisaa hin qabne. Waan jennee fuula Rabbii dhaabbannu ni ulfaata. Kanaafuu hawaasni keenya bakka jirtan irraa masgiida Ibnu Abbaas haa oywallu, masgiida Ibnu Abbaas haa dirmannuufi, masgiida Ibnu Abbaas haa furru. Odoo iida tanan salaannetti masgiida Ibnu Abbaas irraa mogoota kana fixuu qabna. Barri kun har'a yoo Rabbiin keenya fedhe takkaawuu gadaa milkii keenyaati yoowaawuu gadaa tatti aantu anilleen afaan kiyyaan hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gargaarsaatiin nu wajji haa jiraatu. Rabbi kadhanna. Rabbii keenyatti dura waywaanna waa hunda dura. Masgiinni Ibnu Abbaas waa'een isaa har'a ka hawaasa keenyaa qofa osoo hin ta'in ka nama laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah ji'uuti. Warra Ibnu Abbaasitti illee wanni hin dhaamu, wanni kun waan hawaasa keenyaa qofaami. Hawaasa muslimaa ka wajji qubattanii fi ka biyya fedhe jiru hunda dhaamsa kana biraan gayaa. Hawaasni kun hundi haa dubbifamu. Masgiinni kun karuma fedheenuu furmaata argatuu qaba. Masgiinni kun hamileen tun tuqamte jechuun Islaama Kanaadaa jiru hunda tuqa. Islaama keenya ka biyya alaa jiru hunda tuqa. Warra ganaa masgiida horuu deemullee hamilee dhoorka. Kanaafuu fatanaa jabduu, qormaata hamaatu harkaa nu qaba. Qormaata kana doolaara muraasa takkaa jecha, doolaara 500 jecha, doolaara 300 jecha, 200 jecha, doolaara 1000 jecha waan walitti finnu, walitti finnee waan kana godhuu dandeenyuuf akka masgiinni kun nu harkaan baane, keessaa hawaasni keenya ka Kanaadaa jiru, guutuu biyya Kanaadaa keessa warri jiru, Albaartaa ka jiru, biyyoota adda addaa ka jiru, har'a gaa dubbiin jabduun teessani, guyyaan jabaan har'a isin biraan dhufe. Har'a horiin har'aaf hin tahin, wanni har'aaf rakkoo tanaaf furmaataf hin tahin, waan isa abdannulleen hin jiru. Akka gaariitti Rabbillee kadhadhaa, akka guyyaa istisqaa'aa Rabbi kadhatanitti Rabbi kadhadhaa. Bakka jirutti masgiinni keenya North Ameerikaa ka jiru akka guyyaa istisqaa'a Rabbi kadhatan, akka Nabi sallallahu alaihi wasallam ummata biyya Makkatti hidhamee Rabbi kadhataa ture qunuutaaf nu barbaachisa. Har'a dubbiin kun dubbii laafaami. Masgiinni nu harkaa ba'e jechuun musiibaan nutti buute jechuudha. Har'a qunuuta barbaachisa, du'aayii barbaachisa. Masgiida jirru masgiida keenya hundarraa qunuuta goonee Rabbi dura harka qabanne, yaa Rabbi furmaata nuu godhi jenne. Salaata hunda booda masgiid bakka jirru hundatti Rabbi kadhanne, Rabbi dura harka qabanne. Musiibaa hamtuu masgiinni harka isaaniitii fuudhame jiru tana yaa Rabbi nu oolchi, ilmootti nun dabarsin jennee yeroo Rabbi dura harka qabannu yeroo kana. Kanaafuu. Subhaanahu wa ta'aalaa tola isaa haa oolu, yaadaa muraada isaa Rabbi haa guutuuf, waan inni baase tana guddoo bakka haa buusuuf. Harka irra caalaa al-yadul ulyaa khayrun min al-yadi suflaa, akkana jedha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Harka olaantuutu harka gadaantu irra caala jee duuba. Harka olaantu Rabbi haa godhuuf, harka waa kannatti Rabbi haa godhuuf duuba. Hayyee, asiinis warra gartee akkaawuntii nu erginaan jechaa jiru jira jammaata keenya, akkaawuntii niin ergaa fi akkaawuntichi gubbaan bakka mul'attu kaa akkaawuntii warra nu ergeetu jiru jira, jammaata keenya barattoota gaaddisa Islaamaa. Achi qarshii 2 seenee kam qarshii 2 boo, waan ajaa'ibaati yaa obboleessa. Taate gaa. Warra akkaawuntii ergeef insha Allah niin ergaa.